Khas Abdi. Maal jara? Suuta godhaa suuta. Suuta godhaa suuta suuta. Maal marak? Nu jirtaa? بابا حبيبي. Maa abbo? Kota kota ta. Maaltu ta'e maal asuma jiruun? Maal taate boo? Allah Allah. Ta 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 ta. Allah. Wayna way. Yaa Rabbi. Baguma Rabbi dhugaa baase. Hawwiina. Awa suuta godhe haa gurbaa ajjeesuuf deemta. Hawwiina jira. بك بك. Hawwiina. Yalla ta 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 noor noor. Maal ta'e? Naniisa. Adii kirkirfadha. Wallaahi bakka gammade, wallaahi bakka gammadne, wallaahi wallaahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kiyya qaalii fi gaarii, akkam nagaa qabdanii? Akka isin nagaa qabdan abdiin isinirraa qaba. Kunoo akkumaan isin hin jeegaa. Ibsaa mana Sheekh Yuusufiin dhaqee fuudhee, alhamdulillahi rabbil alamin. Isin quba qabdu waa hundaa'u, nuti waan quba qabdaniif ta'u quba hin qabnes hedduu jira. Ani kumaan waadaa isin gale, alhamdulillahi rabbil alamin. Yaani ibsaan isa mana nagee qaba kunoo. Yaani dilas hedduu afaanillee hedduun dubbatu. Ati aqalli ishii amma akka duraaniitti miti, alhamdulillahi rabbil alamin, wanni hundi irraa eeggattee jirtu, walaakin ammoo afaan hedduun dubbatu, takkuma takka dubbata, takka lama sadii malee hin dubbatu inni. Sanumaafuu cal jenneetuma jechuudha, fuudheetiin gara mana isaatiin deemu jira. Maaliif gaa daawwattoota kiyya, waan inni qallatti malee hin jirtu jedhanii ani waan hin waadaa isin gala takka illee hin diine. Ibsa, akkamiti? Fayyaadha. Alhamdulillah. Kunoo daawwattoota umaan jiranii lakki nagaa malee. Akkasi daawwattoota kiyya qaalii fi gaarii, kunoo akkuma isin dhageessan sagalee isaatu dhageessan na fakkaatti. Saniif Maal ta'e yoo? Maal horaaf? Laa si waraabatti hin jiru barsi. Maatii miti. Sana daawwattoota keenya qaalii fi gaarii, guyyaan guyyaa gammachuu hedduu takkaan gammadee hedduu takkaan dasna jee. Qofaan na qabee qofaan. Saniifuu jechuudha, alhamdulillahi rabbil alamin, baga baga rabbiin gartee miti ijumaanuu isa na agarsiisu waan biraati miti. Kunoo yaani xiqqishoo mana Sheekh Yuusufiin fuudhee, ijoolleen Oromootillee naa galatoomtu. Xiqqishoo achitti akkuma reefu isin hin jee kaameraa waraabuun naan mijoone. Aayilaadhaa jira mana keessa ijoollee daa'imaa fi akkasuma ni beeytanis waa hundaafuu bakka kaameraa waraabuun naa mijaa'amatti malee bakka taanetti akkumatti caljee kaameraa namarratti hin qabu jeetiin dhiise. Saniif galanni kan rabbii, galanni kan rabbii guddaati. Hidda dabde hogga taa'ee taa'ee firra. Qaamaan si dhukkuba. Akka si daawwattoo keenya, xiqqishoo qaamaan dhukkuba jeeti gatteenye xiqqishoo kishi taa'ee taa'ee laa na fuuta sinu. Laa ati na fuuta tolfadhe tumaan taate. Daawwattoota kiyya qaalii fi gaarii, alhamdulillahi rabbil alamin, galanni kan rabbii guddaati isin jecha, akkuma argaa turtan. Maal foon lafa jiru fallaattiin samiirratti ol fitti jaanii kan nuti jechuudha. Balaa biraa keessa jirru ibsaan asuma gartee miti, rabbiin nama gartee nama ifii gartee rabbiin hin gatu. Rabbiin nama ifii hin gatu. Alhamdulillahi rabbil alamin, akkasuma dhaqee gaa na guyyaa dawwalan kallattumaanii dhaqee kallattiin deenaan gaa'inuu waluun karaa karree waluun karaa karree qalbuma takkaan hin jechuudha. Hoggaan itti ol seenuu na dura itti karaa jiranii, maashaallah, rabbiin umrii keessan gartee umrii barakaa qabdu isiniif haa godhu. Sheekh Yusuf hedduu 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 takka galatoome. Akkasumatti obboleeyyan keenya illee gartee haa galatoomanii, guddaa takka isaaniin galatoomfachuu barbaada. Maaliif jennaan gaa nuti wal beeyna, waan keessa turres wal beeyna, waan deemu jirrus nuti agarree jirra. Galanni kan rabbii guddaati. Sani daawwattoota keenya, kunoo gaa xiqqishoon hin dadhabee naan jeeti gaa ibsaan gadiin taa'e aadii bagaa haa xiqqoo kishif irraa jiruuti. Saniif daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaarii, dhugaan ni qaalatti malee hin jirtu, alhamdulillahi rabbil alamin. Du'aa ta'e san bar wanni du'aa naa godhaa isin hin jiruuf. Du'aan ta'e tun takkaa takkaa gartee miti lafa irra malee du'aan ta'e san lafa buutee hin beektu, wallaahi rabbiin si kakadha. Ani gizee jechuudha ibsaa mul'ate naan jaani shakkaatumaan dhaqe, shakkaa dhiiroo akkamii amma dura dheengadda ijoolleen takka akkanatti ibsaa jaanii nama biraa natti agarsiisanii hedduu takka bakka kanaa miti geetumaan hin biraa deeme. Saniifin arrallee gizeen reefu viidiyoo takka isinii maxxansu Shakkiitumaan gartee qalbii gartee qalbii dhaabaatumaan dhaqee yaa Rabbi dhugaa godhi, yaa Rabbi dhugaa godhi. Isinilleen du'aa ta'e kanaaf gootan galatoomaadha. Maal jeetiin sababa bari isin kun gartee miti gaachina jechuun du'aayin gaachina akkuma jaani du'aayin nama hedduu gisee walitti dabalamtee waa meeqa wanna gooti ni ana yalla wannas san jechuudha daawwattoota kiyya. Kuna dhukkuba jechaas. Mataa moo waa mataa mana galeetiin si dhaafe. Beeku waan ta'eef. Ala waan taaneeti akkasi daawwattoota keenya saniifin du'aayin gartee miti hedduu gaariidha nu hundaafuu godha. Obboleessa keessan gartee ibsaan gamtoon na bira jira. Alhamdulillahi rabbil alamin, galanni kan rabbii guddaati. Maal jennee gartee miti waan isinitti himu hin dhaban, yeroo takka takka jechaan dhaban. Saniif daawwattoota keenya qaalifee gaarii, wanni hundi akkuma jirutti ta'e, alhamdulillah, galanni kan rabbii guddaati as geenya. Bishaan qabbanaa si bitu, bishaan feetama maali waan nuti sorannu. Laphee kan na oowwa. Naa mana gallaa qoy. Mata kana na dhukkuba. Akka wajjin mana gallaa maa yaajin. Saniif daawwattoota keenya jechuudha, waan hunda waliin quba qabna nuti. Ani waan kana san hin jiru, namni maan gartee abbaan ifiifuu mawdu'a namu inshallah yeroon ifiifuu ni baasisti waa hundaa'u takkallee waan dubbannu hin qabnu. Saniif kunoo obboleessa keenya ibsaan akkuma agartan kana wanni takka jechuudha wanni irraa irratti hin jiru. Alhamdulillahi rabbil alamin, galanni kan rabbii guddaati. Mee maaltu hafee gattammee hangana caalaa wanni nama gammachiisa maaltu jira? Nagaa nagaa. Maalaa wanni takka illee hin jirtu. Saniif daawwattoota keenya qaalii fi gaarii, aan obboleessa keessan dachaasii, obboleessa keessan ibsaan na bira jira. Maal kunoo bilaashuma takka jechuudha. Abbaan galata dhabees bilaashuma galata dhabe. Kunilleen bilaashuma rakkate. Kanuu dhees kanuu miidhees guutuu isaatii gartee miti rabbii jira, rabbiitu gartee miti namoonni godha. Saniif wannummaan nama yaachisa takka illee hin jirtu. Alhamdulillahi rabbil alamin, galanni kan rabbiiti. Saniif yaasi tokko illee goonaa kunoo ibsaan mul'atee jira. Alhamdulillahi, shukuriin galatisaati. Shukuriin galatisaati. Waan biraa takka illee waan hin godhu hin qabu. Waan inni silaa godhuu danda'u takka godhe hundaa'u. Maaliif waan namni namaan jiru takka ofirraa buusan. Hangana achi fardi nama geessa malee nama lolchiisu jaanii hedduu takka waan na yaachisu keessaa waa'ee gartee dhimma haadha manasaa aannan galchu. Tan hin beekan dhimmumaan fi xiyyaa seene bichaadhaan beeka malee waa'ee dhimma namaatillee haasoo hin barbaadu. Haasoo gartee dhimma namaa nan galchu. Rabbiin gartee miti rakkoon ni dhufti, ni dhufti hin beeka. Saniifin waa'ee rakkoo gartee dhimma namaa tan seenuu fedhuan. Ibsaan mul'ateemi kanaan booda anaatu beeka, rakkoo namaa hin danda'an. Amma ibsaan xiqqishoo dadhabee naan jeetiin gattaa hojeetiin xiqqishoo biraas deeme, xiqqoo mataa kana dhukkuba jeetiin xiqqishoo biraas deeme. Maaliif anis hangasuma isinitti machuu barbaade daawwattoota kiyya. Hayyaa ibsaan as. Hayyaa. Qonni as. Wanneef maaltu sani gaa daawwattoota keenya qaalii fi gaarii, baga gammaddeen, baga gammadeen isin hin jaagawa. Alhamdulillah, galanni kan rabbii guddaati. Wanni hangana caalaa nama gammachiisu hin jirtu. Baga kanarraa gammaddan isinummaan hedduu takka jechuudha. Kan nuti akkana gammanne gaa maatiin isaa afaan maal jeetiin yaada. Namni beekadhu abbaan ilmoon haati manaa addaan baanii dila kana turu jechuun waan hedduu nama rakkisuu fi waan hedduu nama yaachisu. Alhamdulillah rabbil alamin, akkam akkam. Saniifuu gaa daawwattoota keenya, alhamdulillah, galanni kan rabbiiti, wanni hafe takka illee hin jirtu. Maaltu hafame wanni kanaa achi mee dachaas maaltu sirraa eegama naan jettan mee akka yaada keessanii ta'an yaadni keessan jechuudha. Akkuma du'aayin teessan gartee miti yeroo hunda gaachina haa ta'u jirtutti yaadni keessan illeen hamtuus toltuus isintuu narra waarku jira. Maaliif ani rakkoon bakka hedduu na mudachuu jirti, rakkoolee na mudachuu jirtu na keessa garuu fakkeenya naa ta'u qabda rakkummaan tun hundinuu. Saniif alhamdulillah rabbil alamin, kanaan boodatti wanni isin naan jettan guututtu naaf taati. Rakkoo namaa rakkoo namaati jecha hin dararamin naan jechuu jirtan dhugaadha. Walaakin ammoo egaa ani waan hin seenu hundaa rabbuma jechaan itti seenu jira malee takka na harkaadhaaf yookaan agartee haa namni na faarsuudhaaf miti. Hidda dhabde? Yallaa taa'i. Ah yaa Rabbi, alhamdulillah. Maal har'aan tana guyyaa wallaahi waanumaan dubbadhuun dhabe. Haasawillee hin beeku. Haasawni nuun harkaa bade yeroo takka takka gizee akkanaa kana. Haasawinummaa nuun harkaa bada. Si maal haasawaa, maal na horofte, maal maal haasawaa jirte? Naadi maa rakkoon hin jirtu bara xiqqishoo. Maaltu maal ta'e? Atis qabeenya kana si dhukkubu jira mire. Maaltu na dhukkube? Saniifuu xiqqishuma laa si dhukkubeetu maal. Ta'e kaameraa achi qabu maal? Sani jechuudha daawwattoota keenya qaalii fi gaarii akkasittiin kunoo gaa Eessaa ibsaan. dhufte ati hoo? Amma Nan asumaan jira. jirtu gaazabaan kana si nagare. Nan siin nan harkine malee ani sumaan argu jira. Siin nan harkine malee ani sumaan argu jira. Lakki. Eessaa na yaadattee fi si jedhee. Si yaadachuu maal baanta? Kalees dheengaddaa suma biran turre ibsaa keenyatti. Maal ta'e? Maal gootani biraa? Suma biran turre yoo kaleef dheengaddaas. An suma biraan jira baabaa kee maal taate? Amma maal godhuu jirta waa waraabde? Laa amma karaa manaa deemu jirra. Karaa mana kee deemu jirra. Nuyaas maal tan gala? Dachaas? Si eessa jirra naannoon kun eessa badi? Asuma shaara Zubeerii. Zubeerii jira. Maal goona si? Wanni kun maaltu godha laa jechuun asuma jira. Laa. Badi ijoollee ijoolleen tiyya takka jirti badi? Mana jirti ijoolleen hundinuu. Mana jiran. Wallaahi. Wallaahi mana jirti. Hawwiin tiyya si yaade yoo. Eessa? Mana jiran isaan guutuun isaan guutuun mana Mee jiran. ka'e nan deemna boo. Sumaatti dadhabeen si gattee si kenna xiqqoo. Xiqqoo mataa kan lukkoo ba'e. Akkas egaa daawwattoota keenya alhamdulillah rabbil alamin galanni kan rabbiitii xiqqoo xiqqoo gartee miti. Jijjiirama harku jirra waa hundaa'u. Saniif akkas daawwattoota keenya kunoo akkas daawwattoota keenya jechuudha akkuma harree hundan isin hin jee karaa manaa deemu jira. Jidduudhaan mana keenya jira alhamdulillah rabbil alamin. Kunoo mana ibsaatti dhiyaanne ammaan tana gara manaa deemu jirra. An takka waan hin jeef duuba deebiin beeku inshaallah gartee mi ammallee fuuldurri keenya ifaadha. Akkas abdi. Maal jala? Suuta godhaa suuta. Suuta godhaa suuta suuta. Maal marak? Inuma jirtaa abbo? بابا حبيبي. Maa abbo? Kota kota ta. Maaltu ta'e maal asuma hin jiruun? Maal taate abbo? Allah Allah. Ta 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 ta. Allah. Yaa Rabbi. Baguma Rabbi dhugaa baase. Hawwiinam. Awa suuta godhe haa gurbaa ajjeesuuf deemta. Hawwiinam eessa? بك بك. Hawwiinam. Yalla ta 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 noor noor. Maal ta'e? Naniisa. Adii kirkirfadha. Wallaahi bakka gammade wallaahi bakka gammanne wallaahi wallaahi. خلاص خلاص ابسال انا خلاص تعال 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 Wallaahi. تعال تعال. Wai. Taa'e taa'e koo taa'e. Abbo. بك. Akkasi daawwattoota keenya qaalii fi gaarii mana galee jira inshaallah ammaaf nagaan nu turaan isin hin jaa. Maal taate?